Har'aan tana tiitoriyaalii tokko waa'ee Siskoodhaa akkamitti beekuu dandeenyaa kan jedhu konfigureeshinii iswiichii fi konfigureeshinii raawutarii akkamitti beekuu dandeenyaa kan jedhu jechuudha. Saniifuu na wajjin turaa, yoo na wajjin turtan barumsa guddaa wayii akka irraa fudhattan, akka irraa barattan abdiin qabaa. Saniifuu turtii gaarii na wajjin godhan isiniin jira. Amma jalqaba irratti aappiin keenya kanaadha, isa Siskoo itti fayyadamnu jechuudha. Aappii kanarratti maal goona? Iswiichiin as jira, kuna moodeela qabaa 4330 takkaa jira. Sorry, dhiifama. Kuni raawutariidha. Raawutariin moodeela qabaa 4330 takka 4320 takka akkana jee hundi isaa moodeela qaba. Kana keessaa kafeetan maratuu dandeessanii, fakkeenyaaf ani isuma jalqabarra jiru kanaan maratadhaa jechuudha. Kami 4330 takka isa jedhu jechuudha. Saniifuu achi booda maal godhaa? Iswiichii marata. Iswiichiin raawutariitti aanee jira. Iswiichii fudhee, iswiichiinis moodeela akkuma raawutariitti qaba. Amma 2960 jira. PT switch kajoo jira. PT jira. 2960 kajoo marataa jechuudha. Achiin booda maal godhaa? Keebila jira. As keebila marataa jechuudha, communicate godhuudhaaf. Keebila maal fayyadamna? Kanaan dura maal fayyadamna? Keebili copper stress through fayyadamna jechuudha. Eenyu feenyu? Raawutarii fi iswiichii kan wal qunnamsiisu. Copper stress through fayyadamna. Deebinee iswiichii fi koompitara kan wal qunnamsiisu maal fayyadamna jechuudha. Isallee koompitara jira. Inninis laaptooppii jira, ismaartii jira, sarvarii jira, aayifoonii jira. Hafeetan maratuu dandeenya jechuudha. Amma maal fayyadamna? Iswiichii fi koompitaras copper stress through fayyadamna jechuudha. Iswiichii fi iswiichii yoo ta'e maal fayyadamna? Crossoverii fayyadamna jechuudha. Copper crossover fayyadamna jechuudha. Saniifuu amma karaa konfigureeshinii keenyaa daayirektuma yaana jechuudha. Asirra dhufnee kilik goone CLC jala dhufnaa jechuudha. CLC jala dhufnee noo jennaan jalqaba. Achi booda akkana nuu fide jechuudha. Greater than ingisa dhufe enable jennaan. Achi booda configuration jennaan. Configuration terminal jennaan jechuudha. Achi booda maal goona? Hostine maqaa isaa itti moggaasu jechuudha. Hostine router 1 jennaan jechuudha. Fakkeenyaaf amma router 1 amma qayyaramee jechuudha. Router ture amma router 1 jijjiiramee jechuudha maqaan isaa. Achi booda maal goona? Interface giga 0/0/0 jennaani jechuudha. Achi booda maal goona? IP address 192.168.2 jennaani jechuudha. Achi booda maal keenya? sabnee maaskii isaa keenya jechuudha. 55.55.0 no shut jennaan. No shut ni ifaa jechuudha. Reefuun tan amma diimaa ture, akkuma laaltanii argitanitti irra deebitanii ilaaluu barbaaddan diimaa ture. Kun amma ganaa ni ifaa jechuudha. No shut gaafaan jiruun. No shut. Amalia interface giga interface 00 change state to app
kana dura daawuni ture dukkana ifaan turre amma garuu aappii ta'ee jira ni ifaa jechuudha dhuftanii direct ilaaluu dandeessan laal magariisa ifaa jira reefu diimaadha ture jechuudha konnekshinii dhufee jira jechuudha amma akkanatti koodii fayyadamne Cisco dalaguu dandeenya jechuudha karaa salphaadhaan maal goona achi booda exit jennaan keessaa bahuu jechuudha exit jennaan jechuudha hisaabani achi booda maal goona switch configure goona jechuudha switch configuration enable configuration terminal hostname switch 1 switch 1 jijjiiramee jira switch 3 hostname maqaa gisee gayyara VLAN 1 achi booda maal jennaan interface fast internet ilaallas dhufne ilaallaa jechuudha meeqa akka ta'e kompiitara kana 0202 dha jechuudha 0/2 jennaan achi booda maal jennaan switchport access jennaan switchport access VLAN jennaan VLAN 1 yoo ta'e akkana jennaan jechuudha achi booda dhumee jira jechuudha asumatti kanneenaa fi jechuudha kompiitaraaf IP address isa physical configuration desktop program desktop kajoo kanarra dhufne desktop dhaaf IP address isaa kanneenaa fi jechuudha IP address alatti meeshaaleen elektirooniksii hin hojjetu maaliif hin beeku konnekshiina akka wal beekuun godhuu jechuudha waan biraa miti divaayisii adda baasuudhaaf nu fayyada jechuudha IP address yeroo 201 jennaan jechuudha keenya asamuu dhufne saniin dura kompiitarii tokko atti daballu asitti haa daballu kompiitara tokko keebila keenya asirraa barbaanne asitti itti daballa wagguutti daballu maal ta'a asirra dhufne dura configuration goona jechuudha maal inni 03 configuration goona jechuudha asirra dhufne inti fast internet interface fast internet 0/3 switch port access VLAN 1 goone jechuudha configuration kompiitaraaf IP kanneen jechuudha kompiitaraaf isa kanneen desktop irra dhufne asitti kanneenaa fi jechuudha kompiitaraaf IP isaa kanneenaa fi jechuudha IP kanneenaa fi jechuudha amma ni dalagaa jechuudha amma meesajii ergine check godhuu dandeenya jechuudha karaa salphaadhaan akkanatti baruu dandeenya success kanarraas kanatti ergine jechuudha success akkanatti configuration godhuu dandeenya jechuudha raawutarii akkanatti raawutarii fi switchii configuration godhuu dandeenya karaa salphaan jechuudha isa hojjenne kan ammaas maal goona akka nu taa'u godhuu qabna yoo ni dhaamsine jenne immoo hin dhaamu nu gaafata hin dhaamsa honjee hin dhaamu saniifuu maal godhuu qaba control plus S godha save
hin jaan bakkaan itti seef godhu naaf fide jechuudha. Amma fakkeenyaaf hin jaan seef naa qabii jechuudha, naaf qabee jira jechuudha. Amma yoon barbaade akkamittiin seenee fudhachuu danda'a jechuudha. Amma asiin dhaamsa as jala dhufa faayil isa jedhu kana asirraa open hin jaan open giseen jeen maal godhaa kana ni bada kami as keessa hin marataa jechuudha. Kan inni hojjedhe CCC directly dhufee jechuudha kan nuti hojjenne. Akkanatti beekuu dandeenya. Waan hordoftaniif galatoomaa. Subscribe godhuu hin dagatinaa. Warri haarofni karaa chaanaala kanaa dhuftan isin jaalannaa nagaan tura. Hanga tiitoriyaalii itti aanutti rabbiin yeroo biyyee olitti deebi'u.